Yuusufa jedhanii bar. Mucaa kana haa maysinuu jedhan. Mari'ataniitoo jedhanii beek. Suba histiin hamtuudhaa beek. Mucaa kana kararraa maysuu qabnaa jedhan. Haa ajjeefnu, yakhlu lakum wajhu abiikum, hogga san abbaan keessan dirqama hogga isa dhabe numatti as deebi'ee numa kana qabata, watakuunuu min ba'dihi qawman saalihiin, san booda harki Rabbii bal'aa rahmanni isaati ni tawbannaa jedhan. Mucaa liqimsineetuma yaa Rabbi nu araarami jenne. Cufa akkana dhimu ni dhimna jedhanii barkan. Yoo mucaa kana hin dhimne furmaanni hin jiru. Watakuunuu min ba'dii, akkanuma sheyxaanni nama kaasaa beek, qawman saalihiin taatan, achi booda tawbattanii Rabbi isinii araaramaa haganumaa dhumtee jedhe. Isiniif araarama. Jaarsa tokko beera lama qaba, ni miidha, beera miidha, xabi'umaa'uu beeraaf hin oggolu, shiftaa wayiiti. Dhume jarri sun hundinuu amma dhume. Namni hedduun ni gorsa, yaa abba adeeroo taa'i Rabbi sodaadhu. Yaa boo Rabbi guyyaa qiyaamaa sin dhiisu taa'i jedhaniin. Homaa rakkoon hin jiru jee jaarsii bar. Hoggaan an du'e wali qabdaniituma oofii godhiif jettaniin jee. Shuf akkatti jaa. Manguddoo mataa jabaattu shuf laal bee jira. Watakuunuu min ba'dii qawman saalihiin kanaa beek. Homaa rakkoon hin jiru abshiir jee bar. Hoggaan an du'e beera wali qabdaniituma silaa kute. Fuula Rabbii deeme waan isinii godhu hin jiru oofii godhaaf ma jettanii dhumte jee bar. Ja'aniif hin jennee jarri hin beeyne, ammoo namtichi akkasi jee. Watakuunuu min ba'dihi qawman saalihiin kanaa beeku. Amma maal godhan gaa mucaa kana abbaa harkaa akkamii baasan? Tooftaa itti abbaa harkaa baasan kana mala dhawan. Ajjeesuun muramtee beeku. Ajjeesuu qofaa milakkii qaluu kana didee namoonni wal keessa jiraa mee xiqqishoo warri walirra wayyaa, aboo lakkii harka keenyallee ruuhii irraa hin baafnu, fuuneetuma eela wayitti haa darbinu, carraa isaa haa eeggatu achi keessatti jedhe. Harka keenyan lubbuu irraa baasurra eela darbine achi keessa haa du'u jechuu tanarra walii galan booda. Irra wayyaa ajjeechaa jedhaniiti tanarratti. Gariin numa kochiifnaa hojii gariin namni wal keessa jiraa beeku. Jarjaraa beeku. Ilmaan adeerranii. Ee rakkoo teessan. Amma sharrii gara qabatanii akka itti mucaa kana abbaa harkaa baasan mala dhawan. Akka mucaan kun bahee isaanii wajji taphatu, yaa abaanaa jedhan dhufanii. Arsil ma'anaa akhaanaa. Obboleessa keenya Yuusuf kun dabbarame manatti. Miskiina xiqqoo deemee fataa zanaa haa ju'u. Amma sigalee shoof balaan muumina fakkaattii beek. Mucaan kun xiqqoo miila haa diddiriirfatu, haa fifiigu, bakka nuti beeyladaa tiisinutti manatti qucaacame mucaan kun, shoof balaan akkanaa beek. Mucaan kun mana qucaacame, yaa abbaa nu wajji mucaa kana ergii haa nu wajji tattaphatu jedhan. Nabi Yuusuf ammoo daqiiqa takka mucaa kana dhabuu hin danda'u fuula duraa. Masii galee mucaa kana fuula duraa dhabuu hin danda'u. Yogga isaan akkanas jedhan, inni la yahzununi an tazhabuu bihi wa akhaafu an ya'kulahu dhi'bu. Na yaachisa, natti dhagayamaa, mucaa kanaan na biraa fuutanii deemtu natti dhagayamaa, mucaa kana wajji adda bahuu hin danda'u. Ammallee nin sodaadha, yeeyyiitu na duraa nyaataa sodaadha. Biyyi ree biyya gammoojjiti. Wa antum anhu gaafiluun. Isin irraa dagattanii tapha kuttanii mucaa kana yeeyyiin na duraa nyaatti jechuudhan sodaadha jedhe. Madii galee yatakhawwafu alayhi, inni immoo kan yeeyyiin inni sodaate yeeyyii sanii yeeyyuma tana sodaatee beeka. Yeeyyii gaaraa osoo hin ta'in yeeyyii namaa tana sodaate mucaa irratti, laakiin na duraa miitan jechuu ni sodaate, na duraa miitanii edaa nutti hin amantuu, mucuma kanaahu obboleessa keenyaa mii jedhan. Ammas yoo fedhan gadda afaa beeka, gadda afa afminshaar dachii rabbii tan afminshaarumaan rakkisee beeka. Ee miskiina wallah, ammas galaa sanillee dhoyfateetuma garatti yeeyyiin na duraa nyaatan sodaadhaa jedhe. Haqiiqatti wanni inni sodaatu jiru isaanuma kana irraa sodaatu jira malee yeeyyii dhugaa sanii mii beeka. Maal jedhan amma? Ajaa'iba! Wallaahi yaa abbaa keenya, la'in akalahu dhi'bu wa nahnu usbatun innaa idhan la khaasiruun jedhan. Odoo nuti nama dila kana taanee jirru yoo obboleessa keenya xiqqaa yeeyyiin nu biratti nyaanne ayaa maal waa qabna jedhan. Nama je'amneetu akkamitti dubbatamnaa jedhan. Ee shuuf laal laal dubbii laal. Garaa keessa wanni jiru immoo mucaa abbaa harkaa baasuudhaa beeku. Mucaa dubbiin isaa dhumee bar. Dhumee beeki mucaa dubbii isaa. Yoo dhugumaa yeeyyiin mucaa kana nyaatte nutii nama dila kana dargaggeessa dila kana innaa idan la kaasiruun, nuti ayumaa hin qabnu gaafa san jedhan. Ilmoo namaa jennee maal dubbatamna jedhan. Amma sii galee amma gaa. Hoggaa akkas jedhan jaarsi firraa gaa didullee ni dhibee beek. Ammoo shakkee beek. Didulleen dhibee hayaa gaa tanuma keessa hin jirre taate. Hayaa gaa jabaadhaa hadaraa numa jabaadhaa je'eenii bar. Lam yajid Yaaquubu buddan an yursila Yuusufa ma'a ikhwatihi isaanii wajji ergurraa hafuu hin dandeenye akkatti dhoorku dhabe. Maaliif? Deemanii ammas maaltu uumamuu deema? Edaa abbaan keenya mucuma kanaa'uu nutti hin amanuu jechuun uumamtee tunis ammas dhiibbaa biroo mucaa kanarra uumtii fuula dura. Tunis dhiibbaa uumti je'ee firraa haya umaatii miti jeen duba. Haa deemu isinii wajji jee. Kanuma jibbuu kanuma qalbiin hin fudhatini wajji erge. Hoggaa fuudhanii mucaa isa biraa gadi hin bahan deemanii xiqqoo gandarraa achi siqan achuma arrabsuu eegalan. Amma waagaa kee erga taa'us xaaxxaat jettee si dadhabde. Subhaanallah. Tuutaamtuu bee. Osoo bakka du'aatuu hin gahin bar zaalla gaafii itti baasanii bar mucaa harumatu. Innumaa si jaalataa kootu xaaxxaat jettee kana jaarsa. Ma waagaa kee ergattaa qoy. Ee miskiina ta'uta jedhe. Asumarraa eegalan. Amma maalirra walii galan eela darbina jedhan. Qilee eelaa keessatti eela ona oola bishaan xiqqishoo qabu ka namni irraa waan waraabbatu. Qilee eelaa sanis darbina jedhanii fuudhanii qilee sanis darban. Bara waa ilmoo harki namaa darbuu hin beeku. Yoo duniyaa tanarra namni bareedu jiraate cinaa bareedumina duniyaa Yuusufii fudhate jedha. Wama gaa eega Aadam dhalate irraa ilaa qiyaamatti bareedumina namni hirate kana cinaa tokko walakkaan Nabi Yuusufii fudhate jedhan sallallahu alaihi wasallam. Ilmoo namni harki nama darbuu mi bara. Laakiin histiin jibbanti hogga garaa nama guutte. Masii galee waanyoon tun garaa nama guutte. Waa nama irraanfachiifti beek. Obboleessa ammas obboleessa bara obboleessa dubbii ilaalii qajeeloo ta'e. Fuudhanii darban eelatti. Yeruma eela darban sanitti Rabbiin beeksisa itti godhee jedhe. Yuusuf waa takka hin taatu hin sodaatin jedhe. Ganaa guyyaa tokko gad teessee waan har'a sirra dalagan kana qissaa gootee himuufii teessaa hin sodaatin jedhe. Rabbiin mucuma xiqqaa kana waahii godhe. Asii galee latunabbi'annahum bi'amrihim haadhaa wahum laa yash'uruun. Doosee isaan cufamtee taa'an tan bantee guyyaa tokko irratti haasa'uu jiraatta hin sodaatin jeen Rabbiin wahyi itti godhe. Falammaa dhahabuu bihi wa ajma'uu an yaj'aluu fi ghayabati al-jubb wa awhaynaa ilayhi latunabbi'annahum bi'amrihim haadhaa wahum laa yash'uruun. Xumaaniinaa godheef Rabbiin yoo Rabbiin si wajji jiraate Namni sirra wal gahu sumaa sin godhuu beeka. Yoo Rabbiin si wajjin jiraanne immoo namni humaa sin godhuu beeka. Amma bar dubbiin hin hafne nama mucaa xiqqaa fuudhanii mucaa xiqqaa umriin amata 15 hin dabriin darbanii bar eelatti. Jaynoomee bar namni garaan bade bar namni gara qalbiin baddee waan hin goone hin qabu beeka. Rabbiin wahyii itti godhe. Maaltu dhufe amma amrii Rabbii? Karaan kuni bakki isaan beeyladaa bobbaasan kun karaa imaltoonni naggaadonni karaa deemuun naannoon beeyladaa naannoon beeyladaa tiisanii fi naannoonni amma eelli jiru kun naggaadota karaa kana deema. Naggaadonni biyya Misraa deemuu fi naggaduu karaa kana yaa'a karaa kana. Eela kana itti fayyadata namni durumaanuu. Namni karaa dabru bishaan irraa waraabbata, ka gamana deemus irraa waraabbata, achi qubatanii bishaan dhuganii dabran. Eelli eela akkanaa ture. Hoggaa isaan eela keessa darbani imaltoonni tokko dhufan, imaltoonni akkuma aadaa dur warri karaa deemu naggaadonni dhufanii bishaan dhuguu barbaadan. Nama tokko ergatan deem bishaan nu waraabi jedhaniin. Bishaan dhufee namtichi akkuma haada qaba bishaan. Weelkaatti gad darbanii haada baasan qaba. Masii galee akkuma aadatti gaa gad darbee weelkaa qodaa hoggaa inni haada gad darbe mucaan durumaanuu Rabbiin darajuma wayii takkarra kaayee jedhan asoo. Darajuma eelaa takkarra gakkuchiisan qarreen dhayinee bar. Bakkuma takka qabi jee duuba. Tika Rabbiiti beek. Haada argatee bar. Haada akkuma waan namni isaa darbee haada qabatee namtichi har'a qodaan bishaan guute jee harkisee. Gubbatti hogga ol baase kunoo nama. Namni jinni jee maraa ta'u gaggabaa'u beek. Namtichi sun jabaadha malee silaa akkuma ijaan garteen achiin kuftaa beek. Akkasii beek, nama sodaachisoonni akkasii. Namni ufumaaf dhodhoysa malee numa kuftaa'uun siin jee beek. Hoggaa ol gabe, qaala yaa bushraa haazaa gulaam, ana badhaase, ana badhaase, ani ilmoo argadhe jee. Basi galee dubbii rabbii keenyaa subhaana. Namticha baay'ee baay'ee. Namticha ifitti yaame santu bushraadha moo ifumaan if keessatti bushraa jee? Lakki, inni ufumaaf jee, inni haas jecha kana jee bar. Yaa bushraa haadhaa gulaam jee, way gammachuu tiyya jechuma bar, isiin maqaa namaatiif bushraa amma ganda keenyaa kanaa mee. Yaa gammachuu tiyya, waa gammadee, waa gammadee jechuu isaati. فأرسل فأدلى دلوه في فتعلق به يوسف فلما نزع ويلكاه قول فوده ilmoo arge. فإذا غلام، nama bareedaa, ilmoo akkasii bareedu hin jiru. Ni gammade. وقال يا بشرى هذا غلام، yaa gammachuu tiyya, ilma argadhe jee bar. Amma gaa fuudhanii, mucaa kana fuudhanii, akkuma meeshaa ofii, akkuma gabra bitamee tokko godhanii fe'anii, meeshuma wajji jechuun uf wajji fuudhanii حتى وصلوا إلى مصرaan gayantu. Tafsiirri gariin maal jedhanii beektaa? Ijoolleen tuni durumaanuu miilla miidhan achumaa eegaa jirti. Waa qeequun jedhani, namni ijoolleen naannoo san jirti, eegaa jirti. Hoggaa namtichi mucaa ol baase fiigaa dhufe, eenyaan hoo jedhanii dhufa. Miskiina. Eegaddaafa. Keenya mucaan jedhan. Amma nama gandaa tokkotti falamuun si dhibaa beekatii karaa deemtu. Mucaan keenya ammoo waan barcaa nu kennitanii fudhachuu dandeessan jedha. Ewa gaddaafaa jara kana shoo. Waan barcaa nu kenna. وشروه بثمن بخس jechuun sun دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين isaan kana lilaalti jedhanii beeku. Waan nu barcaa jechuudha. Waan barcaa fudhatanii dhabamsiisaa jedhanii. Duus didee mootu baqqañ ammasii galee fudhatuma deemaan jedhan. Ta'uu mala akkanallee hiikan yoo ha'u naggaaduma tanaatu hogga biyya Misraa dhayxe gatuma laaftuu gurgurte, maali hin binne, lafa argatte, iddoo kirikkirii akkasii godhanii gatii qaaleessanii uf hin cinqine, waanuma argatanitti gurguran jechuudha. Warrumti naggaadee turee maal wayi maallaqa ittiin baafne, akkanuma arganii waan barcaa fudhatanii gurguran. بثمن بخس jee دراهم معدودة jee وكانوا فيه من الزاهدين. Naggaadummaan dantaa irraan maal godhan, miiluma oduma karaa deeman rabbi itti fide malee wama argan fudhatanii gurguran. Gurgurri gariin keeyrii beek. Gurgurri garii namni beeku, wanni gariin keeyrii beek. Oofee oofee keeyrii si keessa, karaan ati irra deemte haa hamallee ta'u, booddeen isaa immoo yoo rabbi sabrii si kenne booddeen isaa keeyrii ta'a. Karaan ati irra dhuftileen ammoo karaa nama yaachisullee ta'uun numa malata. Masii galee amma magaaluma dhaabanii magaaluma Misira gurguranii beeku. Namni gurguramuu yeroo sana aadaa, ma dhoorkaan hin jiru, namni gurgurama. Masii galee namni maqaa adda addaatiin gurgurama. Magaalaa dhaabaniituma gurguran, gabra jedhaniituma dhaabanii. فباعوه على أنه عبد، gabricha jedhaniituma dhaabanii gurguran. Lakkii, an gabrichaa miti jechuun wayita hin dandeessu bar. An lakkii, akkana karaana fuudhanii, an gabrichaa miti, an nama nagaati yoo jettillee magaalaatamee si dhagaya akkas us balagee wajan malee. Kanaaf karaa itti baafatu barbaada jedhanii wal beekan, duniyaa wal beeyti beek. Dhumarraa mucaan useetuma gurgurame. Waan akkan dubbanne. فاشتراه عزيز مصر، namni bite eenyu ta'e? Nama yeroo san Misratti aangoo qabu ta'e, nama Misra bulchu. Nama aangoo qabuutu mucaa bite. Gatuma laaftuun bitan. Galaniin dhuga galan, mucaan nama gaarii, amalli isaa gaarii, laalan ni bareeda, amalli ni bareeda, qalbii warra sanii booji'e. Subhaanallah. Rabbi akka fedhu daga. Nabi Musa akka jedhe وألقيت عليك محبة مني, wal jaalalas gizee garii rabbi asitti uwwisaa beek. Qamisa jaalalaa yoo rabbi si kaa'e namni hundi si jaalata. Yoo ka jibbannaa si kaa'e immoo si jibbanii beek. Qamisa jaalalaa itti uwwisa. Bakka gaarii argate ganda keessa, haalli isallee ni tole. Dhugaa qabaa, amaanaa qabaa. Uumaadha uf goggodhuu osoo hin taane, dhugaa dalagaa, dhugaa dubbataa, amaanaa qabaa, hojii itti kennamte ni hojjeta. Kanarratti waan guddateef hojiin isaatis ganda ni gammachiif. Bifti isalleen ganda ni gammachiif. Yeroon kun hogga shalagan amata 1600 dhaloota Iisaa dura, amata 1600. Amma ikhwatu Yuusuf, amma ree dubbiin mucaa darbameemi, ijoolleen amma abbatti akkamii galti? Tunis tooftaa beeka, tooftaa itti abbatti deebi'a. Kijibni kun eega takka si eegale, kijiba keessaa bahuun ni ulfaataa beeka. Rabbi si kaaftee numan kijibintu. Kijibaan eegalta, kijibaan xumurtan. Kijiba guyyaa dura eegaltu qofa laalin, rakkoo inni si wajji deemutu irra hamtu. Kijibaan eegalte, kijiba san dhoysuufis kijibuu qabda, waan san xumuruufis kijibuu qabda ammas. Akkasii beek. Dhugaan re'a dhuftee dhugaan kijiba kanatti makamuu hin dandeessu. Wanni ati ooftu kun kijiba ta jalarraa ilaa gubbatti. Amma akkitti abbaa harkaa baasanis kijiba, deebi'anii jaarsa amansiisuunis kijiba. Kijiba fiduu qabda ammas. Kijiba kijibarra hamaa fiduu qabda. Lubbuu namaa baase jarri kuni beek. Gama isaaniitiin ajjeesee beek jarri. Duutillee walii lamaa. Namni obboleessa xiqqaa ajjeesu jechuun way ummata nama tokkollee miti, namni 10 irra wal gahee jechuudha. Waan ulfaataa beek. Jaalaluma fuula abbaa qofa, abbaan keenya mucaa kana nurra jaalata jechuma qofaaf. Amma jaarsa kana akkam godhuu qaba? Akkatti jaarsa amansiisanis kijiba uuman. Re'ee qalanii, qamisa Yuusuf karraa baasan san dhiiga dibanii, shuuf kijiba, dhiiga qamisa san dibanii, yeeyyiitu nyaatee tana, jaarsi duraanuu yeeyyiin narraa nyaatan sodaadha jeemi, kana jaarsa galchuu deeman. Qamisa fuudhanii dhiiga re'ee itti laaqanii, akka waan yeeyyiin nyaattee fakkeessanii gama abbaa dhufan. Kijibni gaa xabi'aa isaanii beektaa, dhibbaa aafaatul kadhibi annisyaanu jedha Arabni. Kijibni cubbuunsaa ni dagatama duuba. Hujuma hojjette amma waan gootee bira dabartee hunuma dagatta. Kijibaan gootee uumi hagas hunda wanni hin ta'u. Maal irraanfatan? Qamisuma fayyaa qabutti dhiiga diban. Silaa qamisni sun cicciramuu qaba ture xiqqaatullee. Yeeyyirree qamisa mucaa san nyaatuuf qamisa ciruu qabdi. Qamisuma saafii kana dhiiga itti diban. Mee Rabbii buuloo hallammoo shuuf laala asin jala hafte amma. Shakkii waan nama fidurraa takkittummaan tun. Akkas godhanii dhufan. Wajaa'u abaahum ishaa'an yabkuun. Noolaa Quraan. Abbaa dhufan yeroo ishaa'ii tan booyaa dhufan. Booyaa namni mataa kun barbaree ija dibatee. Booyinsi kaa namni du'ee kanaa'u namni garii barbaruma dibataa ban, namni gariin kan boo'u imimmaan hin qabnee jira. Hoggana beerri biraa booye, dubartiinis huccuma jalaan barbaree jedhan tuqanii. Nama akkasii jedhama, imimmaan hin qabne ganda fakkaatuu qabda, dirqama waa xiqqishoo wayiin uf tuquu qabda. Booyinsi fardii beeke, nama du'ee hogga booya nama kiyyalleef hin boonye jedhamanii komatamtaa beeka, bakka itti komatamtu jira. Nama kiyya kanarraa du'ellee naan boonye, akkanuma mataa dhaabee taa'e jedha. Asii galee akkasii beeke, zamana akkana jira beeke babaa kiyya. Akkuma walirra boocheen geemni dura sii kennama. Lafatti uf cabsee booyee gaafa marroo keenyaa san jarbee geemni dura hogga imimmaan ofirraa, ati imimmaanuu qabdu dhuba qoorsite, dura geemni siif kennamaa beeki, bunni. Qaceelloo waan boocheef. Amma sii galee wajaa'u abaahum, imimmaan kijibaa ni jiraa beeki. Wajaa'u abaahum ishaa'an yabkuun. Booyaa dhufan, qaaluu yaa abaanaa in akkuma isin jettanii innaa zahabnaa nastabiqu wa taraknaa Yuusufa inda mataa'inaa fa'akalahu dhiibu jedhanii gaggaba qalawu. Miskiina wallaahi, asii gala. Kijibni namallee ni boochisaa beek. Kijibni waan laafaa fi beek. Ittillee boocha. Ishaayii booyaa dhufan, yaa abbaa keenya. Yaa baaba, wal dorgomuuf deemne, wal dorgomne, kanuma horiisaa ijoolleen gaa. Wal dorgomuu deemnee, wataraknaa Yuusufa inda mataa'inaa, Yuusuf meeshaa bira dhiifannee, hoggachii as deebinu fa'akalahu dhi'bu, yeeyyii nyaatte jedha. Wamaa anta bimu'minin lanaa, silaa ati waa dubbii teenyanillee hin dhugoomsitu. Laal amma tunis rakkoo beek. Kaadal muriibu an yaquula khuzuunii, shakkamaan na qabaa jechuuf dhiyaata jedhe shakkamaan. Namni shakkamaan tokko ufiifuu uf himuu dhiyaata jedhe. Amma jechi kana qaawaa qabu kun jecha kijibaatii beek. Wamaa anta bimu'minin lanaa, hanga feenillee jennu silaa atiin nu dhugoomsitulleen hin jirtu. Walaw kunnaa saadiqiin jedhan. Ka kijibnu faa maal gaafattaa hoo jechuudha. Osoo dhugaa dubbannee nurraa fuutu jechuun amma ni kijibnoo jechuu waan amma kun haasawni. Haasawni. Wal diigaa deema beek haasoyni nama kijibaadha. Namni waan sin beeyne hin sehin ati. Namni nama beekaa bar, namni qalbii qabaa bar. Hoggaa ati akkana dhadhaatu haasawni kun ufumaaf qaawa fidaa deema, matuma isaatifuu qaawa fida. Amma maal jechuu amma jechi kun? Wamaa anta bimu'minin lanaa, silaa ati nun dhugoomsitu, waloo kunnaa saadiqiin. Hamma feene dhugaa dubbannullee teenya fudhatama si biratti hin qabdu, mucaan nyaadhame jaanna. Laa hawla walaa quwwata illaa billah. Mee ati amma akkam jetta abbaa ilmoo taatee mucaa kee makiina dhawe asitti yoo siin jaan, mee bakka san irraa ol ka'uu dandeessaa? Ilmoo ati jaalattu mucaa kee makiinatu irra bahe yoo jaan ol ka'uu hin danda'u namni beeku. Tanuu ilmoo ija jaarsaati mucaan tokko jechuudha. Ilmoon namni eegoo dulloome ilmoo jaalata jedhan xixiqqoo sana keessaa nama galee. Maal jedhan amma ulamaa'iin hedduun qissaa kanarraa fuudhanii namni tokko nin miidhame je'ee boowuun sin sobinii jedhan. Hedduu namni gariin nama dhawee dura booyaa jedhan. Miidhee booyaatu himanna beeka. Namni tokko ka harka muraa yoo sin dhufe abaluun na mure jee hadaraan amanin jee hanga kaan gartutti yoo fedhe sun harka lamaanuu dhabuun malaa jee sun. Gara hogganaa be. Inni tokko dhabee lamarraa muree tokko kasaa muramee abbaa himatu ta'ee dura fiigaa dhufuutu malaa hadaraa harka murame harka si murame jettee hin rifatin jee hanga san gartuu. Yoo fedhe sun lachuu dhabuun malaa jee. Asii galee cufti nama booyee haqa qaba jechuudha. Cufti nama hoggaa himatu lallabee dachii walitti girgireessu haqa qaba jechuudha. Hayni bakkuma Rabbi kaa'ee jira. Qulqulleessuudha dubbii. Wanni jiru qulqulleessuu qabda. Imimmaan sun imimmaan dhugaati moo imimmaan sobaatis ni jira agarree gaa amma. Masii galee imimmaan sobaa akka jiru barree imimmaan kuni dhuga moo jechuun bayyanootumaan qoratuu qabda malee daftee tarkaanfii fudhatuu hin qabdu. Rubba baakin obboleeyyan Yuusuf akkana dalagan. Wajaa'u abaahum ishaa'an yabkuun. Nabi Yaaquub hunoo milikkatallee yoo feete hunoo qamisa isaa jaan. Masii galee qamisa dhiiga qabu. Nabi Yuusuf qamisa ilmoo kana fuudhee ka dhiigan laaqame laalee as qabee achi qabee Aboo yeeyyiin tun numa sabrii qabdi jee. Kaa qamisallee odoon baqaysiin mucuma qofa keessaa fudhatte. Yoo jaarsi balla biyyii rabbiiti bar jaarsi ambiyaan xabi'uma ambiyaatu ambiyaan gowwaa miti. Hayyu aaqila ambiyuma rabbiin erge hundi ambiyaan nama aaqila. Waa yeeyyuma ajaa'ibaa yeeyyiin bineensa irra itti bololaati beeka. Beeyladaan odoo lubbuun jirtu asii gad fixxii bar yeeyyiin. Way ajjeeftee nyaattuu bar. Tanuma dhageessu tana cirtee fixxii bar odoo isiin qilleensa irratti. Ayyarirra fixxii bar. Alal hawaa'i mubaasharatan fixxii bar. Odoo lafa lubbuun odoo irraan baane asii gad fixxii bar. Hin beektanii yeeyyiise. Bineensa dachirraa bolola. Bineensa akka bineensan hin jiru. Bineensuma qabdee fuula isaa dura jiru kana akki isiin itti nyaattu si rifachiisaa bar. Saaminsa fakkaata. Daqiiqaa takka qilleensa irra fixxi. Akkamitti akkasi eeggattee qamisa keessaa mucaa baaftee qamisa fayyaa keessee mucaa nyaatti maali hiyyeeyyiin akkana sabrii qabdu akala ibnii duuna an yumazziqa siyaabahu mucaa kiyya nyaatte yeeyyiin tun osoo qamisa isaan murin osoo huccuu isaan cirin yeeyyuma ajaa'ibaati jedhe. Maal jechu? Yaquulu dhaalika ta'riidan bikadhibihim, akka kijiban moggaan itti himu jira jaarsi duba. Deemaa asii kijibdoota jechullee hin goone jaarsi. Mucaan kutee maal godhaa tanneen tana dhaba haanuma jiraattu. Je'ee hujiin teessan hujii makriitii xiqqishumallee naaf hin liqimfamne jechuu agarsiisu nama aqlii qabu. Jeeni maal jeeni? Qaala bal sawwalat lakum anfusukum amraa, amma kijiba olii gallaayixan kana dhiisaa, amrii teeysa lubbuu teeysantu dhara takka isinii bareechee dhara hojjattani, waan lubbuun teessan isinitti bareechite cubbuu dalaydani. Ani wanni narra jiru fasabrun jamiil, Rabbi obsa gaarii naa haa kennu, wallaahu almusta'aanu alaa maa tasifuun, waan isin hojjattan irratti gargaaraan kiyya Rabbuma jedhe. Amma akka nama ilmoo dhabeettillee hin hazzanne, innillee hin iyyine. Allahul musta'aanu jee akkam goota? Badiin gariin bara akka godhanuu hin qabdu beek. Mana keessaa gad dhufte waan mana keessaa gad dhufe akkam goota? Balaa alaa nama dhufte namni ittillee ofirraa deebisa ta manaa keessaa gad dhufte yoo. Akki godhanillee ni dhiba. Jaarsi wallahul must fasabrun jamiil jedhe. Ani wani narra jiru obsa bareedaa. Obsa alaan dhalli keessa hin jirre. Obsa saafii Rabbi naa kennuu. Wallaahu almusta'aanu alaa maa tasifuun ja'an duuba. Dhiise firraa jaarsi khalaas doosee cufe. Guyyaa Rabbi bane haa banamtu. Amma gaa Yuusuf biyya Misra gurguramee beeki, asii jarri immoo ni booyaa beeki, filima dalagamaa jira, filimaa deemaa jira. Yuusuf ammoo Rabbi baase. Fitinaa biroo lubbumaan bahe malee mucaan ilmaan nabiyyootaa kabajaa qabu santu gabra ta'ee gurgurame beeku. Kunis dubbii laafaan seenan. Gabra jechuun yeroo sanitti waan ulfaataa beeku. Maqaan gabra jiru sirra dubbatamuunuu waan ulfaataadha. Ati wilii nama gartee hojjetu miidhamaa taata. Akkasitti deemta. Nama kaaddamu, nama dalagu taata. Yuusuf amma mana san taa'e egaa bakka itti bitan san mana namticha isa bitatee kabajaan taa'ellee akka gabraatti illee akka ilmootti namni beeki amala isaa gaarii si booji'aa beek. Amala dhabuun waa hedduu nu dhoorkee beek. Amala dhabuun waa hedduu nu dhoorke. Amala gaariin amba abbaa sii godha. Amalli badaan abbaa kee amba si godha. Nasiimaa katabi dilli magaalaa Dirre Dhawaatii ergatan kun ilmoo abbaan afaan itti wallaalee beek. Katabi har'arraa yoo duraan sii galuu baate. Irra hedduunsaa ilmoo abbaan akka itti dhabe san namni biroo asii ergatan. Akkasii beeki quduraa bara. Ala sitti urgeessee mana sitti ajeessaa beeki gaafa garii. Namni amala qabu bakkuma dhufe sanittuu ilmoo taya. Bakkuma hojjetu sanitti. Namni amala hin qabne abbaa isaa birattuu jiraachuu hin danda'u. Abbaa fi haatinuu ijuma tana duraa nu fagaadhu umallee nuun godhin ijaan si arguu hin dandeenyu ufoof jedhanii du'a. Khalaas qote gandaa ergata. Ganda namni mana fi badaa ta'e ganda toluu danda'a. Namni haadha fiitiif toluu dadhabe. Namni haadharra gaariin jiru beeku. Eessatti tola? Balaan tun akkasuma nu jala deemte. Hoggaa as dhufnillee bakka hin qabnu, amala hin qabnu. Hujii nu kennan hin bareechuu hin beekne. Kijiba dhandhaarra akkuma ijoolleen tun amma nama jeeftee soba dhadhaartu kana. Mucaan nama nagayaa waan ta'eef gandii ni jaalate. Akka nama bitanii osoo hin ta'in akka ilmootti guddisuu seenan. Oguma guddatee dardaroome gaddaafan asirraa ka'uu deemte. Gaafa duraa sarreen nama mata 15 akkanaati beeku. Amma gaa guddate isaa bareedaa san oguma guddate maaltu uumame? Fitinaa gaddaafaa anufillee balaan na barbaadde jee namtichi tokko. Anufillee balaan na barbaadde jee. Masii galee xabiuma kiyyaa balaan na barbaadde jaa bar. Masii galee maal ta'e amma rakkoo dheessaatti rakkoon duraatis manuma keessaatti uumamte tunis amma mana keessaa uumamuu deemte jaartuma mooticha kanaatu mucaa dargaggeessa bareedaa kana jaalate. Dubbii hamaa ga'a. Keellaa ajaa'ibaati kun. Keellaa fatanaa hamaadha. Jireenya fi jireenya dhabuudhaa beeku. Waan kana qeebaluuf yakka. Diduuf biddeena dhabde. Biddeenaa beeki gaa biddeenni rakkisaa beeki. Wanni cinqii nu godhee qub tokko nu dhaabe biddeenaa beeki. Yoo kufnes biddeena, yoo cabnes biddeena, yoo gaggabnes biddeena, yoo tantarres biddeena. Maa akkana goote yoo yakkines biddeen akkasuma beek maa akkana goote yoo jennu maal goona min innaa darga biddeena shoof biddeenni kun waa hunda inumaa yajuuzuu sii godhaa beek ati waan biddeena barbaadduun waan feete godhaa deemuu qabda irra wal qabdi jaartiin kajeelte washagafat jaalala yoo jedhan waan zimbiloo tanaamii beek itti maraatte akka jedhan. Mala uumtee tooftaa guyyaa tokko akka badiitti dalaguuf afeerte. Asirraa dubbiin kaata. Mokkoraan asirraa kaata. Takka ta duraa ta eela darban sani. Mokkoraan duraa ta eela darban sani. Mokkoraan lamaanii ta haati manaatti kaate tana. Ta boollaa sanuu irra wayyaa beeki nama sharafa qabuuf. Ta boollaa sanii irra gaarii beeki. Nama kabajaa qabu, nama ulfina qabu. Nama nagaa ture, nama kabajaa qabu, nama badii dogoggoraan laaqamuu fedhuumi mucaan kun. Ijoollee zimbiloo akkanuma ganda guddatteemi. Ilmoo nama kabajaati, kabajaan guddate, maatii kabajaa keessa guddate. Maqaan isaa laaqamuu yakka ulfaataa zinaa jedhan dalaguun mucaa kana biratti Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimmaa yadu'uunanii ilayh hidhamee hidha tortoruu irra naa wayya waan jarri kun narraa fedhu tanarra jee beerri akka beerri barbaadu kana hidha tortoruu naa wayya kaayoo qaba isa biratti du'a eelarra wayyaa fi beeki isaaf eelatti darban san wayya maqaan du'urra mataan du'urra. Amma si maqaan duurra mataan duwwa jetti lammiin tiyyaa beeku.